Best of three dha moo Kuma 5,000 haa yaa ta'u? best of three 5,000 oo. Nama qabdaa siif. Giiftarri jiraa siif. Laakkan hin qabu. Ansaatii kana giiftara hin qabu. Si Maqaan taphadhu an. Hin taphadhu siif hin jiranu amma ijoolleen koos hin taphadhu an. Nan deema. Okay, 5,000 5,000 adabbiin best of three dha waan ta'eef tapha kana xumurtee ba'uu dandeessa. Bar namni giiftara bar kiisa keessaa fuudheen taphatu bar sila rabbi jedhee maan giiftara kiisii keessaa Ilaa dhufu bar kosittiilee galteetti keessaa dhufu kosittiilee bar galteetti. tapha sadi qaxxaamtee afur qaxxaamtee lama qaxxaamtee tokko qaxxaamtee giiftarri akkasi dhufa malee giiftarri mana abbaa kenkee keessaan dhufu bar giiftarri awwalee ko. Haadha faate isin bar Kosittiilee koo kan anatti sodaatti jedhati. diinummaa diinummaa Kosittiilee koo keessa kan natti sodaatti. baattu malee akka geemitti nan adabdanu beektu kanaafi kanaafi kanan isin baqadhu. Jechuun atis Kan akka isaan laali faatila caammaa. qixaatii qixaatii Haadha nama adabdu keessa Keessaa qixaatii adabnee sin jirra moo madaalle nama hin argiteetti adabini qixaatii Gilaab sin madaalle hin gilaab fudhatin. guys gilaab gilaabii fayyadamaa gilaab Guys, hin gilaabii melaqa. fayyadamaa guys gilaab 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 Hizbiin miira keessa jira. gilaab Kheer inshallah. Eesh fi kun. gilaab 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 gilaab. Thank you. Guys gilaabii Gilaab. fayyadamaa. Hussein go gilaab. Wayne wayne. Ay 2,000 fi 2,000 fi adabbii ga'uudha 2,000 tunuu hafe 5,000 walii galle gilaabii tuqa. Best of three dha habiibi taphni tokkoon miti. Addan beekumsiifu. Maa isuma kuma Waan shanaa best of three waan Miti adin best of beekumni. three iyyuu isin moona don't worry. Warri mana Aboo kenna kiyyaa siif sababa kee taa'e siif namichi kun adda miliqee jennaan guyyaa tokko wajjin hin taphattu adabbii dhiise. galatoomii qaalii koo thank you. Si jambar inni taphadhu jechaara bar taphni kun dhumeennaan dhiisee ba'uudha. Family Maal kun tap tap. direshaa uni bookun maal kun rootoo uni jedhe gara garicha sana ispoortii godhi kan nasi rabbeedhi. Anillee laayivii irraa ba'uun ni danda'a. Garuu sina hin taphanna hin taphanna rakkoo hin qabu. Kota taappii miiliyoona seentaniittu jabaadha gaayis. Family Siifu tap tap sagalee godha koo warri jiraa? mana keessa jirtan nama dhibba Ansaati saddeet kun irra hanqina sadii sadii yoo tuttan salphaan deemnu mana tokkummaati gilaabii barbaada warri mana kiyyaallee gilaabii barbaada. 5,000 gallu ni galla 5,000. 1,400 bichaa barbaanna. Booyyee kana booyyee kana akka kaleessaatti caammaan bishaan obaaf naaf hin biraa. Baay'ee bareeddu haadha faate tokkummaa wal biraa. Muddamee baduu hedha waliin. Baduu waa maal nar. Laa ilaahi. Baay'ee bareeddu itti konka. Walitti isin haa urgeessu. Family yalla tap tap godha. Hundi Natti keessan tap godha warri tap mana tap godha. 4,000 galuu geenne 1,000 hin dhabnu dhumarratti jabaadha. Duree walitti urgoofnaa yaadhamaa. Ijoollee taphatu. Tap godha. Neetworkiin koo jira miti gaayis sirrii. Mana kireeffadhaa akka tokko. Mana kireeffadhaa haadha faatee faana. Kan maal jedhu? Walitti urgoofneerra naan jechaa jira. Atiin dhudde moo maraatte jedhaan amma. Haadha faate osoo Waan inni nama dhugaa kiyya siin faateen jedhu dhugaa bar. tokkummaa jala buutee dhufta haadha faate siin dabbaru. No jechuun tokkummaa jala bu'uuf osoo hin taane Haadha faateen dhugaa bar. Guys, tap screen, tap screen. hundi keessan tap tap godhaa hundi keessan eeyyuu warri mana kiyyaa. Tap screen guys. Tap screen, tap screen. 1,000 qofa barbaanna guys 1,000 bichaa 1,000 bichaa 5,000 galuu qabna 1,000 qofa. 1,000 qofa. Sanuu 1,000 hin geettu 700 moo akkam bichaa barbaanna. Siifuun gurbicha sanaa waliin taphachuun siin ta'u siifuun dhugume. Gurbicha roottuu sanaa waliin. Thank you lubbuu. 700 700 700 dabalaa 700 dabalaa guys. 100 200 200 200 Siifu 200 tokkummaa tokkummaa maaltu maraachaa beektaa siifu. 5,000. Thank you galatoomii. Yetaa abbaatu. Jirtuma magaalaan goodeetiyyaa biyya jaalala ijoollummaa kan biyyaa. Abadhaa bakka isinitti haa tolu haadha faate. Tokkummaa inni qaqqabasayyuu. Awwalee tapha qixxeen jettee miliqine atin. Maam dura ni meemin taphadhu jedheeraan isinumaaf han qabe malee. Yalla deemi. Bakki lafa isin jirtan waaqni koo nan dhaabine ana. Deemi rabbi lafa ati geette iyyuu nun rabbiin nun dhaabini malaaxa. Lafa ati geette jirta waan inni nun dhaabin hin jenne iyyuu. Lafa ati jirtu eenyu dhaabachuu barbaada disti. An faara Hoolaa faaraadha. karaa badi. Hoolaa Faaraadha karaa baay'ee. badi. Waa'ee seera geemii hin beeku bakka innuma taphatanii argee yoonneedha malee. Wayne tokkummaa rabbi na Nama biraa fidaa yookaan ammoo ishis No. maal Isinirraan baata baddaa anillee sa'aatiin dalagaa koo ga'eera. Tokkummaan na ajjeesa tokkummaan na ajjeesa nama hin qabu. Wai rabbiin harka tokkummaa isin hin buusin Waa- jaajamaa rabbiin tokkummaan illikii si qabatee naan. Maa siifu siifu gurbicha hoolaa karaa badi ammaati bari nan dalagaa fi jiru malee jara kaan miti bara hoolaa karaa badi ammaa qofaa bara. Yoo wayyoo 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 tokkummaa ida akkatti giggimmi jetta ee balaan natti buute. Wayyoo tokkummaa waynee balaachuu waynee Asi balaachuu. ila Haadha baatee wajjin taphata. siifu bar sitti miti bar Ay no ay nan beeka naa gal. ay, siifu jechuun sitti miti bar Baree argeera garuu hoolaa sii ammaati malee. sii akkas ta'uu takka argeen beeku ani yeroo jalqabaaf har'a arge. Na arsee bar giiftii kuma meeqa fayyaa kuma kudha meeqa fayyaa na jala tabalaa hin see badee bar. Tokkummaa koo wal mokkorraa. Dhagaa wal mokkora ani immoo laayivii irraan ba'a dalagaan deema booddeen deebi'a waan ta'eefu. Chaaw nagaan naa tura taphadhaa bakka Okay, fataadha. siifu koo. Ayyosh chaaw. Niitorkiin koo sirrii jira miti. Yaa. Arafaate sirrii jira miti. Tokko taphanna tokko wayi taphannaa adabbii kuma Yaa, sadii sirrii. wal ilaalla baqaanis irra ture irra tureera waan ta'eef. Faamilii mee taap taap godhaa isin. Hundi keessan Waaqaan beekanii haadha waaqa onaan. Hundi keessan taap iskiriin taap iskiriin taap iskiriin. Kuma sadii Kanarratti amma waan dalagaa gaa waan dalagaa kan Kuma maati takka godhu. argannaan kuma sadii dhanna amma. Kuma takka Taap argannaan iskiriin kuma hundi sadii keessan taap iskiriin taap iskiriin dafa akkas gunoo taap iskiriinidha. Akkas gunoo. Sadii sadii bonosii sadii kanarratti waa darbadhaa. Bonosii sadii kanarratti onnee dhibbaa dhibbaa darbadhaa gaayis. Onnee dhibbaa dhibbaa asirratti darbadhaa namni keessaa qabdan kun. Nan baana lee. Siif godhaa jirra. Sadiin baay'isa gaayis sadiin baay'isa malee. Warri taappii jabaadhaa warri taappii jabaadhaa. Warri taappii Asirratti jabaadhaa. rakkoo gaayis. Dhibbi dhibba sadii ta'a dhibba ol darbadhaa waan dhibba ol darbadhaa gaayis waan dhibba. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Isa bakka kana naamoot wayii abdii kutanneerra. Laa ilaaha illallah. Maa simmeetaawwiin Beetar. abdii nu kutachiifte galee 15,000 gallakkifte. Laa ilaaha illallah. Galatoomii wallaahi. Abdii nu kutachiifte wallaahi. Nama fooloo irraa qabu garuu eenyunni. Amma sadiin baay'isa. Amma hin deemanii bakka hin deemanii. Waan 15,000 maal inni namni sakkaraa rakkataa mataa ture. Baatiriin tantee haa guuttu. Waan ati hin niyyanneen, waan ati hin Ammas waan assaabneen, kuma waan ati hin buriitu gallakkifame maal herreemneen. ol hin deemnu waan kuma buriitu gallakkifame. Waan yaadde hunda rabbi siif haa guutu. Thank you galatoom dhugaa rabbi. Abaaboo sadii ol darbadha maalumaafu. Garraamii koo. Lama. Gaayis abaa sadii. Abaaboo lama. Hojiin rabbiin beekamu. Hojiin rabbiin beekamu abaaboo lama gaayis. Mantee sapiraayiziin ta'e akkam? Abaaboo tokko. Wallaahi sapiraayiziin ta'e. Na eeggataa jira kun siluma. Hojiin rabbiin beekamu 10,000 gallakkifnaan asirratti 100,000 seenna sadiin baay'isaa bara. 10 yeroo sadii 30,000 seenna. Namni 10,000 kennutu jiraate bara. Sadiin baay'isa gaayis. Sadiin baay'isaa sadiin baay'isaa maaltu 10,000 gallakkisa sichi bahu. 10,000 gallakkifnaan kuma meeqa seenna jedhesin? 30 seenna sila. Homaa gallakkifnaan jiran. Abdii nu kutachiifte achi mataa nu rukutte abdii nu kutachiifte. Thank you dhugaa rabbii galatoom ulfaadhu. Warri taappii galatoomaa miiliyoona tokko tuqaa wayii geessiftaniitu. Galatoomaa warri taappii kun. Amma 15,000 galtee haati faate kalas taaf taaf hin godhamuufi bar. 15,000 Si galee. qabee jira haadha faatee na biraa. Lee. Ijoo haadha faatee qabeera miti. Haadha faatee si qabeera. Anamu haadha faatee qabe gaayis. Niitoorkiin eenyuun qabe? Ati garuu na biratti qabamtee jirti. Ansi biratti sirriin jiraa? Qabamteertadha na biratti. Si qabee jira. Ijoollee sirriin jira miti? Si qabee ana moo niitoorkii si qabee Si qabee haadha niitoorkii faatee. silkiitii ho'ee malee 15,000 niitoorkii. rifachiifte gadheen. Isin argu jira taap taap godha innaante sapiraayiziin ta'e bakka. Sapiraayizichi dhuguu Namni kun hojjetee. haadhumatu eegeetiin wanna godheen deebi'a shisma iskroolal godheen deebi'a. Yaa haadhumatu haadhumatu. Haadhumatu. Adabbii kee himadhu jalumaa Inni irratti naa kennuu Adabbii kee malanii himadhu. akkas naa jechuu malanii maal jechuu malanii isaan danda'u. Agasiif isin garuu taap taap godha isin argu jira ani. Akkamiin na qabe garuu Adabbii gaa'is. kee himadhu. Gitaarii tokkoffaa Aha. dhageessa baatee dhuftee gaalaarii kiyya naa guutta homa diqqoo diqqootu hafe. Baatee dhuftee gaalaarii Beeka koo naa gaalaariin kee? guutta. Gaalaariin motora 3,000 isani. Laa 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 hin guutu dhufe. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaadha. Haadha faaxee tiyyaa. Ani hantuunni mana leencaa seenuudhaaf badiin kiyya anumatu badee dhiifama naa godhi. Hin jedhu hin jedhu adabbii Ati sadaffaa. leenca. Adabbii sadaffaa. Hin jedhu. Hin jedhu. Adabbii sadaffaadha caammaa jaha mataa gubbaa baadhatta. Wallaahi caammaa jaha hin qabu. Caammaa jaha hin qabu. Kalee san gate caammaa tokko ittiin Habiibi qaba. Isin araba mataa bira takka bittan hojjettullee baadhate. taanaaf caammaa jaha guutuu qaba. Wallaahi billaahi nan baasu rabbi kakadhe. Mana Kuma keessa kudha miti. shan. Adabbii biraa ishe adabbii biraa. Adabbii biraa. Maa qoraalii hoo wayitii moosayyuu. Adabbii biraa ammoo maal goosi fakkaate? Cabbii fiddee bobaa jala Maa qabatte naana lafti laaffisi ho'aa kaadha waan ta'eef. faatee. 15,000 wallaahi billaahi nan Hin baasu. jiru kataljiin ijoo. Ishi ishi Adabbii amma kan biraa rabbi arfaffaadha. maal wanta yaada baartu kun Aha. Adabbii arfaffaadha. Shisma. Fiiltarii sa'a san kaayattee gizee an si waame waan barbaade jedhee si waama hambuu jetti. Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Adabbii kan biraa. Iskroolal godhee deebi'a. Tokko naa dabal. Naa adabii deemin deeminii. Amma sirraa'ee Inni adabamna lakka. An kiyyaa qoraalii yoo sana miti. Naan ta'e isa jedhaan. Mul'ataan jiru wayaan malee. Jarana warri haadha warraati yaan Innaantee mul'adhaa isinitti. Hiyyummaan na ajjeefte silkiin qabu innaantee. Buusii oli buusaa silkii naa bita. Isin mul'adhaa na biratti hin dukkanaayaa. Osoo ifaan hin badin ifaan hin toytoyi. Ammallee Akkuma dura si qabee qoyamee deebisee ilaalaa isa. Galteetti galteetti qoy. Narkaa badde. Bakka nu biraa baasin. Baa nu biraa adabbiin irra jira nan adabamaafani. Siifu amma jiraa? Siifoo. Haadha faatee argaa jiru.